jira jirtu kabajamtootaaf jaalatamtoota ilmaan Oromoo ta'an guutuu addunyaarra jirtan. Sheekodha. Dur namittiin takkatu masaanuu qaba. Masaanuu isii kanatu ilma tokko bichaa deetteetiin hin duute haati masaanuun isii. Duute jennaan ilma isii kanaaf ka ofiillee tokkocha bichaa deettee isima guddisa masaanuun tun. Hin guddisti gaaf kaan ilmi masaanuu isii kun ima gabbata. Ka isii kun immoo hin daalachata. Daalachataa gaduma deema. Waan isiin ka masaanuu sanitti sharree yaadduuf. Sanarraa ka isii kun dhadhaa yoo marqa marqite dhadhaa kana itti nayxiif dhadhaa yoo bayfamee jedhe bishaan fakkaata mire. Ka isii san ka masaanuu isii san immoo bishaan itti qicciif. Kiyyaan sanuma nyaatee gabbatee of dhiite. Ka isii kun gaduma deemaa ima huqqataa ima shaggeerrataa. Sana achi gaaf kaan qaaloo bira dhayxe. Qaaloo bira dhayxee achi kiyya kun ima nyaata ima dhugaa waanuma gaarii nyaata garuu gadi deemaa. Maaliif gad deema? Suni ka bishaan dhugu bishaan ka dhugu bishaani ka ittiin tuqatu bishaani garuu ima gabbata maali jettee gaafatte. Gaafannaan qaallichi isiin itti dhayte maal jedhaani sharranyaadha. Isatu dhiibaa jira ilma kee kana gaddi isaatu hin ta'inii fi ilma kee kana isatu hin ta'inii qali jedheen. Qali jedheen amma maaltu jira ree qali awwaali jedheen isatu dhiibaa jira. Sanirra isiin galgala galteet ka ofii kana yaani ijoolleen bakka takka rafti ka ofii bilbila itti hiiteet sanirra kaan raffifte. Sanirra raffanii jennaan amma ka bilbila itti hiite ka isiiti kun immoo homaa ofirraa hin qabu. Isiin galgala akeekkattee dhufteetiin hin qaluu heddii bara. Sana achi bilbila itti hiite kiyyaan maal godhe bilbilli ka ittiin haasaan kana osoo hin taane bilbilatu jira ka fardaa kana itti hiite. Sanirra mucaan bilbilli kun itti tolee hin argaa wayita isiin itti hiitu galgala irraa hiikee mormatti diratee isa bakka ofii sarraffiseetiin garana rafee bakka amma mucaa kana oduma bilbila kana qaqqabeetiin bilbilli itti tolee oduma akkanuma walii gad oofu achumaan rafe. Rafee isiin halkan dhuftee yoo jettu bilbila qaqqabdee laaltee kun bilbila ofirraa qaba ka bilbila ofirraa hin qabne kaanuma jetteetiin kaa irraa gootee fuutee awwaalte. Awwaaltee ganama yoo ol kaaftu ka jiru ka mana namtittiiti ka masaanuu isii kama isiin jibbitu san. Sinii galee ka jiru kama masaanuu isii ka isiin jibbitu kana. Kanaaf sharrii namatti yaaduun namni sharrii namatti yaadu waan ofiin jaalanne tokko namaan jaalachuun deebi'ee mataa nama sanii balleessa. Akkasitti ilma ofii qaltee yoo gaatu ka jiru ilmi ka biraati of nyaadhe yoo jette as deebitee ofillee tushaa ofitti dhayattee of saqqaltee ilmi sun hafee warri isa jibbu ofii qilee duudee yookiin immoo boolloo duudee jechuudha. Galatooma isiniin jedhaa barnoota irraa argattan jedheetiin yaada. Barnoota adda addaa irraa argachuudhaaf sabiskiraayib naaf godha. Oromoo wal gargaarti. Waanuma hojjetetu abbaa hojjaadha barnoota jedhee yaada. Nama tokko tokkoof barnoota ta'uu dhabus abbaan Oromoo jaalatu abbaan Oromummaa jaalatu abbaan seenaa Oromoo jaalatu sabiskiraayib naaf godha isiniin jedhaa. Galatooma isin jaaladha isin hunda Oromoo kutaa 11.